Namni tokko qabamee jiraa ka Jawaar jedhu akka ragaan amma dhiyaataa jirutti dhaggeeffadhaa. Namni Jawaar qabamee jiraa, namni tokko to'annoo jala seera oolee jiraa jedhutti Muzammil mucaa kanaa jechuudha. Akka amma galgala Jawaar ni dhufaa, hundi keessan live isaa jalatti jechuudha seentanii eeggattanii maal akka irraa hubattanii fi maal tokko tarkaanfii akkamitti akka deemu dhugaan agaruu teessanii jechuudha. Beekadhaa, ijoolleen tun amma ijoolleen poostii tajaajiltuun biyyattis gad deebi'an harka dhiiga qabdanii isin biyya Arabatti nama jeeftaniin maqaan itti bu'ee jira beekadha. Wanni Jawaar poostii godhu kun akka laayyootti ilaaluutti jirtanii. Wanni Jawaar poostii godhu kun akka qallaalitti ilaaltanii maqaan itti bu'ee jira, maqaan isaanii badee jira dhibbaan dhibbatti. Hawaasa keessa nagaan bobba'uu hin danda'u. Gaafa immoo adiraashaa ganda isaanii qe'een itti dhalate obboleeyyan isaanii ergee obboleeyyan isaanii kana jee poostii godhe dhumatteef jechuudha. Tarkaanfiin itti aanu ijoollee amma poostii godhu jiru kun abalu asit dhalate, kun asit dhalate, kun ganda kana, obboleessi isaa kana, abbaan isaa kana jee gaafa Jawaar poostii godheef nageenyi ganda isaatu nama sodaachisaa jechuudha. Kana beekadha asirratti. Nageenyi ganda isaatu nama sodaachisaa jechuudha. Anka obboleessa kiyya Suudi Arabiyaatti ajjeefame. Abbaan isaa kana, obboleessi isaa kana jedhanii gaafa natti himanii ganda isaanii, biyya isaanii natti himanii an biyya keessa jiraadhe hin taa'u abadan, qaxitan deemee biyya san dhaqee maaksii kaadhe guyyaa aaraa isaa quban qabne kan waan balleessine jedhu kana dhiiga obboleessa kiyyaa baafte obboleessi isaa jedhanii obboleessa isaatiin baatuu danda'a. Wal fixuun wal fixuudha jechuudha. Ammas immoo miidiyaa Jawaar jechuun dhaggeeffadha. Jawaar gamtaan Awurooppaa beekee, Jawaar politikaan addunyaa beekee, Jawaar warri TikTok beekee beekamtii kannee fi verify ta'ee nama biyya harkaa hin qabne, nama politikaa qofa harkaa qabu, nama miidiyaa harkaa qaba jedhanii addunyaan beektee kabajaatti gootu waan Jawaar poostii godhu akka qallaalitti ilaalina shororkeessaa jedhaniitti qabuu danda'an. Akka keenyaa faadaa miti. Amma akka nuti poostii goone akka nuti haasofnu kanaa miti. Feetu akka amma miliyoona 10 illee qabaatu TikTok wal adda. Ka Jawaarii fi keenya wal adda isinii galee sartarkeeta qaba. Namni kun nama miidiyaadhaan poolitikaadhaan tokkoffaatii waan dhugarratti malee haqa qabaa jedhanii ragaa itti kennan. Oromoo keessa nama meeqaas dura TikTok irra jira, eenyutu ragaa TikTok verify qaba hin jiru beekadha. Abiyyi Ahmadii fi Jawaar qofa. Abiyyi Ahmadii fi Jawaar qofa. Akkasuma BBC Afaan Oromoo warroota dhageettii qaban babbeekamoo jechuudha. Amma waan Jawaar qalbii kana inni nu maarredha inni nu haya amma waxxuur yaa hafiif yaa salaam seente jechuudha. Mana hidhaa Suudi Arabiyaa gaafa seentanillee bakka itti dhokattan hin qabdan, wanni isin beekuu qabdan. Mana Suudi Arabiyaa hidhaa gosa seentan Arsii wajjin siidha yookaan Harargee wajjin siidha, ati Baalee wajjin siidha, ati Shawaa wajjin siidha siin hin jedhan ol si galchanii jechuudha. Gaafa waan akkanaa kana raawwattee namarratti wanni jettu guyyaa tokko nan hidhamaan si keessa jiraachuu qabdaa jechuudha. Guyyaa tokko biyya tanatti akkaaf akka malatti hidhamuun kiyya naaf hin oolu. Takka Oromoo tanaan walitti laaqame. Isin galee? Kana maraattu isin eeggata. Wanni kun nun deemsisu. Isin nyaachisaa, wal nu nyaachisaa, dhaabbadhaa dhaabbadhaa jennaan diddan. Diddan jechuudha. Jagnummaa gootummaa gootanii amma baay'ina ijoollee Jawaar poostii godhuudha haga ijoollee Arsii argeen beeku. Ijoollee Arsii. Ijoollee Arsii baay'inni bartuun Arsiillee miti, diqaala. Diqaaladha bar. Diqaalaa maqaa Arsii balleessuudhaaf, ijoollee Arsii balleessuudhaaf, Arsii gandatti galchuudhaaf, Arsii xiqqeessuudhaaf wal jaartee rabshaa dhaabaa turte. Baay'ina isaanii yoo lakkootte harka ammaa jiru kana keessa, wallaahi watirlaahi, waan Jawaar gallakkise keessa 70% ijoollee Wallooti. Arsiidha. Deemaa laalaa jala Arsiidha marti isaanii. Darzanaan gallakkise, darzana darzana darzana. Maaliif dila kana mara emotional taatanii waan kana keessa seentanii laaqqattanii nama walitti laayixan? Xiqaalummaa yoo isin keessa jiraatte, amaarummaa yoo isin keessa jiraatte, afaan keessan qabattanii saba keessan cal jettanii hin jiraattani. Maa nu baxaabbattan? Maa ilmaan miskiinaa iyyisiiftan? Ilmaan qoonqoon biyyaa baafte, ilmaan mana abbarratti jige, mana jigaa kana keessa abbaa kiyya si wajjin taa'u jee horii tokkicha inni qabu gurguree horii san si galee horii tokkicha inni qabu waatiyyoo inni almatu haati almatu gurguree biyya Arabaa dhaqee na jijjiira jee abbaan taa'ee jechi imimmaan haqatu ati asii lubbuu baaftaa jechuudha. Itti taphattaa jechuudha karatti. Bara obboleessa kiyya waa argatee yookaan tujjaarati miti ka deemaa jiru. Qananiin biyyaan baafnee bara. Jiruu isaa tana gartee haadha abbaa kiyyaa miskiinummaa keessan na dhalanii. Gadadoo keessan na dhalanii. Jireenyaa miti. Akkatti na wajjin taatu. Ibillee jijjiiranii isinirraa jijjiira. Barumsaan isumaan argadhuu jee biyyaa deemee bara. Abalu biyyaa deemetii miti bara. Wal beenaa bara hunda keenya nuti. Wal beena takka takkatti dhugaan isin hin jaa wallaahi lazim. Wal beeyna. Waan ikoonomiin nu gootu, waan uummanni keenya keessa jiru, waan haadha abbaan keenya keessa jiru takka takka wal beeyna jechuudha. Guyyaa distii ijoolleen harkaan hin tuqin jaa. Galgala waan nyaattu hin qabdu jaa. Maddii akkasitti keessaa ba'an hundi keessan sana keessaa deemtanii hoggaa karaa wal tarkaanfachuu kuttanii qaxara wal cabsitan. Oromummaan tana. Mee namni waan kana falmu ni jira? Hin jiru bar tokkoon isaa. Wallaahi dhugaadhaa bar. Wallaahi waan dhugaati, wallaahi lazim. Distii distirraa wal eegaatii guddanne. Yoo amma kana nyaattan haati teenya misa yookaan hiraata isin hin ga'u, hiraatumaaf jechaa isin waliin as keenya, obboleeyyan kiyya. Kanuma kanaan wajjin guddiftee lakkiin ta'e jedhanii ijoolleen tun carraa qabdutti kaan kara biyya arabaa kaan wanni kute malee. An ijoollee Arsiitiin ta'e Arsiidhaaf lola jee akkaan seenne bar. Awwal dhageeffadhu, Harargeef lola jee akkaan seenne bar. Haadha tiyyaa beelee, abbaa kiyyaa beelee ifirraan jijjiiree jiruu tana ganda keenya kana haga yoom haga garaa yaadanii waan nyaatan akka yaannan sammuu isaanii boqochiisaa, waan boru nyaannu argachuudhaaf yaaduudhaaf abbaan kiyya dulloomuu qaba, haadha abbaan kiyya dulloomuu qabu janiiti biyyaa baan. Kana walitti himuu wallaaltanii, kana dagattanii, tokkoon tokkoon keessan ilmaan tujjaaraa Suudi Arabiyaa keessan jiru. Tokkoon keessan ilmoon miskiina qofa ka Suudi Arabiyaa bishaan if kannee deemaa jirus, lubbuu tana mara raawwataa jirus. Kana sammuu keessatti hima hima hima. Ilma abbaan bilgeed, ilma abbaan tujjaaraa, ilma abbaan miliyeenaraa ka Suudi jiru agartan qalaa qalaa maal barbaada deeme qalaa naattu jee qalaa. Ilmoo abbaan tujjaaraa, ilmoo abbaan qabeenya qabu yoo ka Suudi Arabiyaa isin turufe qalaa quufaa oofe gaasan quufaa oofe, of course. Dänische Party, bro, was sie so pure, bro. Kanaafu amma mucaan kun nyaadhamee jira. Nyaadhamee jira. Nyaattee hin quufne, beekadhu. Oromoon rakkoon ishii anamma waan kanarraa takka quban qabu. An viidiyoo amma wal qalanuu ardhan arge ardha. Amantanii amanuu baattanii, wallaahi watirlaahi, viidiyoo wal qalan sana ardhan argeen. Hunda waan akkanaa nama gasti irratti natti dhufe blocking godha. Isin maaliif cakkaanyummaa barattan? Hammeenyummaa maa barattan? Nama waan akkanaa dalagu blocking gootanii hin dhabamsiiftaniif jala maal isin fayyada? Ana ammallee nan jaatana irra deebi'ee naaf wanni hin jeenaa dhugaan isin hin jaa. Ilmoo miskiinaa qofaa Suudi Arabiyaatti deemuu jira. Ilmaan haadha fi abbaan waan nyaatan dhaban. Sii galee, ilmaan haati distii duraa awwaalaa lubbuu isaanii jiraachisu akka amma quufee boru beela'ee hin duune jettee guddifteettu Suudi Arabiyaa qofa jira. Karaa bishaanii kanaanis yaa. Jiruu tanan akkatti keessan jiraadhu jee haadha abbaa isaa san garte waan ittiin keessa jiraachaa ture san si galte, akkatti hin jiraadhu, isinis akkatti hin jiraattan isinirraan qayyara jee deemee biyya namaa dhaqe. Biyya namaa dhaqeeti garuu immoo Oromoo Oromoo nyaachisaa osoo hin taane obboleessa kiyya jee sitti gora. Amma ati Arsii jee sitti hin goru. Obboleessa kiyya jee. Afaan Oromoo beekta, Oromoodhaa si jee si gora. Namni dura oggolitti dhufu Oromoodha wal gaafanna malee takka Arsii Harargee jee wal hin gaafatu jechuudha. Suudara uummata narraa as nutti dhufte jechuudha. Cakkaanyummaan dila kana maraa maali? Aboo, yoo lola feetan, yoo hammeenya feetan, yoo lola sabaa qabsaa'uu feetan, yoo qabsoo barbaaddan, takkaa waraana bilisummaa Oromootti seenu, takkaa waraana Itoophiyaa Abiyyi Ahmeditti seenu, carraa lama qabdan. Maal godhi Suudi Arabiyaa haataniiyu? Hammeenyummaan dila kana mara caloonni dhufullee waan kana baradhaa jira. Duuba harka keenyan hoggoo harka ifirraa murru, morma nurraa murtan, harka keenyan dhiiga keenyan eenyu dhagaa nuu dhaabama? Eenyu haawultii nuu dhaabamee nutti hima? Haawultii dhaabbanna nuti. Nuu dhaaba gaa dhagaa, isin yaadanna, eenyu jennee yaadanna? Waan karaa itti oofan hin beekne, waan karaa itti dhumu hin beekne, famousummaaf jecha annan beeka. Ana akka hammeenyummaaf wanni hin ganne dubbiin tun ka'umsi ishii numa famous naa fi namni na laalee jecha kana daleeydan. Waa hedduu isin dhibee miidiyaa irraa baafne, shaggooyyee taphachiisuu, aadaa wal dorgomsiisuu, tapha addaa geema taphachiisuu, kana maraa waliin taphachiiftanii nagaa namni dhufee isin laala. Waan nuti create goonee deemne hedduu jira, saniin waliin dorgomsiiftanii. Maa nu gubdan? Ifraahina odoo haga dilli Oromoo biratti famousa ta'u kana sila. Wallaahi uummata hawaasa Niizerlaandii keessa jiru kanarratti 900,000 kanaa miti, 100,000 kan hin qabaadhe Niizerlaandii, hawaasni Niizerlaandii follow na godhe jechuudha. Uummanni kun alhamdulillah an gaafas naa dabarte takka. Ani hedduu nama rifachiiftanii waan irraa jiru sin qabu, waan irraa dubbatu sin qabu. Jawaar eeggadhaa, galgala kan inni dhufa live irratti jechuudha. Waan isaa wajji waan haasamuuf akka haasamus waliin laallaa, tokko tokkoon keessan hafuun teessan. Kana qofaa miti, warri lola kana wal kaayisuudhaaf awwaanin Arsii ta'eef, awwaanin Harargee ta'eef ja'aa tures, kanneen akka murtii guutatu illee nafuun ta'u. Walitti kashiifuun hin ta'u. Eega wal saaxiluu taate hunda isaanii himuudha. Ka waggaa waa hate gaafa Arsirraa hatte, ani waan hin Harargee ta'eef Arsii natti duulteettee lafaa kaatu sunis hin baatu jechuudha. Hin baatu. Kun dhugaa jirtu. Hoggaa haqa namaa sirraa si gaafatanis fiddee ganda namatti galchitus hin baatu. Maal ennaan hoolayyii tanaa wal nyaatare dubbii teessan hin kaaftan jechuudha. Dhaaba nuti gaafa akkatti Kadiir Martuutu rabshaa godhaa ture, wanni akkatti qubatti achi hin laanneef, kar tokko loluu dinneef, silaa jaalala Kadiir Martuuti anaa siinuu nan wareegama. Waan kun ni dhufaa, kasaara dhufaa, maqa badii dhufaa, maqaan kun amma ama culullee akkatti bo'aachuu. Ama culullee dhugaan isin jira. Yoo nan waan takka ta'e, yoo nan du'e, hinootii mana kiyyata akkas godhanii, warra na barbaadu warra maarreeti, warra maarree maarree. Haganatti ka albaatu maal godhi akkas godhatta. Haganatti ka ifirraa dheexu maal godhi akkas godhatta. Sabummaan ati qabsaa turte, gandummaan ati qabsaa turte, haganatti si boociftu maal godhi akkana godhatta. Garuu waan takka wal taajjabuun gaarii ammas akka keessatti. Waan takka wal taajjabuun gaarii. Baay'inni ijoollee Arsii Jawaar galaksuu kun maalirraa anna dhibdeewu. Dhugumatti dubbii qabdan dhaggeeffadhaa. Baay'achuu ijoollee Arsiidhaaf ka'umsa katee hawaasa. Hawaasa deeggartoota argatu. Gaafa nan lafaa ka'ee, akka Harargee keessaa lafaa ka'ee nama tokko tuqee, warri Harargee goota keenya jee na jala ka'ee, ammas nama biraatti dhufaa ibsaanuu goota jedhaniin sunis numa ka'aa jechuudha, akkasumatti goota jedhaniin jechuudha. Kanaattu baay'ise ijoollee Arsiidhaa tan. Kana sammuu keessatti hima. Mataa keessa gadhaa tana booda. Tana booda oggoo maqaa sabaa, maqaa gandaa, maqaa gosaa, maqaa biyyaa qabatee namni tokko waa baxabaxuu ka'e, mataa keessa gadhaa, hin fayyaduu jaani. Dubbiin tun sirrii miti jaani. Baalageedha, dhaabbachuu qabdaa jaani. Yoo isin akkasii mataa keessa gadhoo rabshaan tokko hin jiru, naa amanaa, wallaahi lazim. Namu jallataa ofii, gandee ofii ganda biraatti walitti dha'uu deemu usboo bakka hin buutu, ajaawa deemtana atummaan oofadhu jaani. Akkas jennaan Oromoon eenyutti lola, eenyutti tana booda walirratti lola? Hee? Eenyutu akkas jee dubbata amma tana booda? Namni Harargee dhafii jee yoon dhufee asii taa'ee Arsii arrabse, boo ijoollummaan Harargeetu deema, si Harargee bakka hin buutu, darsa dikee deema, si nu jala deema, si hun beeknu diqa haala yoo jettee natti guurte. Hee? An deebi'ee Harargee saniif ijee nan dubbadha, hin dubbadhu bar. Wallaahi hin dubbadhu. Yoo immoo Harargee jee Arsii fi Arsii arrabsaa olee, Harargeen dhuftee goota keenya jaarraa abbaa gadaa, ilma Elamoo Qilxuu, ilma Sheekh Marrashaat Abdullee, si bara si beeknaa, bara duraanuu bara ati fakkii bara sumaan qabna naan jettan, kabiraatilleen oo ibsaanuu joo goota jedhanii ni jeeti akka kiyyatti dhufaa mire. Ni dhufa moo hin dhufu? Tana qofa naa himame. Akkasuma dhufaa jechuu wanni isin beekuu qabdan. Kanaafuu hawaasni ummata waan akkanaa dalagu kana keessatti like illee hin godhinaafi. Hin dhaggeeffatina. Please, please, block ofirraa godha. Ana amma warroota waan akkanaa dalagu mara block hin godhan. Hoggan ergarraa block maali annaani, sammuu tiyyaan maaltu na dhiba? Sammuu tana waan biraa yoo itti yaaddeo, yoo barumsa tokko itti baratteo. Har'a duniyaa, boru aakhiraadha, obboleessa kiyya, jiruu tam jiraatta yoo gandaaf jettee jiraatte. Namni gandaaf jiraatu hin jiru, namuu garaa ofiitiif jiraata, namuu jiruu mataa ofiitiif jiraata. Ammallee irra deebi'ee sirriitti qaqqabee san sitti himu, ijoolleen Suudi Arabiyaa guutuun dhaggeeffadhaa sirriitti. Jiruu ganda keessanii, mana ganda keessanii, ollaan si maddii afata qabu, kamanni keessan afata hin qabne, hoggaa mana keessan, mana keetii gabbaatee, mana keessanii gabbaatee mana ollaa dheeyte, ifaa fi qalamaa fi wanni marti addatti qalbii si cabse sun marti irraa qayyaruuf biyyaa baate sammuu teetitti himi. Dhageesse, yookaan Oromoo qaluu fi Oromoon gandaan wal qooduu fi miti. Dalagadhoo ga dandeessu. Yoo funny godhuu barbaadde, aanan funny itti godhanu numa jira. Amma tokko asirratti dhufee miidiyaa gubbaatti meeshaa irra raase. Meeshaa isaa marxoo keessaan baasee akkana godhaa jechuudha. Amma jecha gandummaadhaa fi ganda walitti duruu sanirra, isa ka meeshaa ofii if xiqqeessee gartee meeshaa ofii rarraasee san dalageetti irra naaf wayya. Amma sirrii jechuu hiyyaa miti kada irra wayya. Isa gandaan wal nama ficcisiisu, isa gandaan wal nama ajjeesisu, isa gandaan nama wal nyaachisu, isa gandaa fi ganda ibidda idduu tana bobeessee beenzila irra naqurra, isa qunxurroo ofii rarraasee feemesa sana wayya. Akkas ta'a. Huccuu baafadhaa.